Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. Irra deebiin assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darsii kitaaba Alqaacidatu Nuraaniyyaadha. Ibsa. Kutaa shanaffaadha jechuu. Ad-darsu thaamin huruuful maddi wal liin. Kutaa shanaffaadha. Darsii saddeettaffaadha jechuu. Ad-darsu thaamin huruuful maddi wal liin jettan. Barnoota saddeettaffaa, qubeelee maddiitii fi liinii. Maddii waan harkifamuuni maddii jaan. Qubeen isiitii sadii. Tokkoffaan alif sukuunaa kan wanni isii duraa fathaadhaati. Lammaffaan yaa'ii sukuunaa kan wanni isii duraadhaa kasraati. Sadaffaan waawii sukuunaa kan wanni isii duraa dammaati. Dammaa taatee argamte jechuudha. Haaya, liinii ka jennuun ammoo liin jechuun waan laafu tokkoon liin jedhan. Qubeen isaatiis yookaan ammoo qubeen isiidhaa lama. Tokkoffaa waawii sukuunaa wanni isii duraa fathaa, yaa'ii sukuunaa wanni isii duraa fathaati. Qalbifadhaa sirritti. Qubeen maddiidhaa meeqa? Sadii. Sadeen alif sukuunaa ka wanni isii duraa fathaa, waawii sukuunaa ka wanni isii duraa dammaa, yaa'ii sukuunaa ka wanni isii duraa kasraati. Hinche. Liin jechuun waan laafu takkaani liin ja'an. Qubeen isiidhaa lama. Waawii sukuunaa ka wanni isii duraa fathaa. Yaa'ii sukuunaa ka wanni isii duraa fathaatiini. Liin jan qubee lamaan kana irraa argame jechuudha. Al-madd baa fathaa alif sukuun baa, baa dammaa waaw sukuun buu, baa buu, baa kasraa yaa sukuun bii, baa buu bii, taa fathaa alif sukuun taa, taa dammaa waaw sukuun tuu, taa tuu, taa kasraa yaa sukuun tii, taa tuu tii, ثا فتحة ألف سكون ثا، ثا ضمة واو سكون ثو، ثا ثو، ثا كسرة يا ثا كسرة يا سكون ثي، ثا ثو ثي، حا حو حي. Isin walitti dubbifattanii jechuu dandeessan. Ana waluma jeetiin bira darba. خا خو خي، را رو ري، زا زو زي، طا طو طي، ظا ظو ظي، فا فو في، ها هو هي، يا يو يي، آ أو إي، جا جو جي، دا دو دي، ذا ذو ذي، سا سو سي، شا شو شي، صا صو صي، ضا ضو ضي، عا عو عي، غا غو غي، قا قو قي، كا كو كي، لا لو لي، ما ما مو مي، نا نو ني، واو فتحة ألف سكون و، واو ضمة واو سكون و، واو، واو كسرة يا سكون وي. Waa, wuu, wii. Alliin. Taa fathaa waa sukun taw. Taa fathaa yaa sukun tay. Taw, tay. Taa fathaa waa sukun saw. Taa fathaa yaa sukun say. Saw, say. Daal fathaa waaw sukun daw. Daal fathaa yaa sukun day. Daw, day. Daw, day. Zaal fathaa waaw sukun zaw. Zaal fathaa yaa sukun zay. Zaw, zay. Raw, ray. Zaw, zay. Saw, say. Shaw, shay. Itti walitti dubbifatta. Saw, say. Daw, day. Xaw, xay. Dhaw, dhay. Law, lay. Naw, nay. Aw, ay. Baw, bay. Jaw, jay. Haw, hay. Qaa fathaa waaw sukun khaw. Qaa fathaa yaa sukun khay. Khaw, khay. Caw, cay. Ghaw, ghay. Ghaw, ghay. Faw, fay. Qaw, qay. Kaw, kay. Maw, may. Waw, way. Haa fathaa waaw sukun haw. Haa fathaa yaa sukun hay. Haw, hay. Yaa fathaa waaw sukun yaw. Yaa fathaa yaa sukun yay. Yaw, yay. Akkana jettanii jechuudha. Osoo ani fidarsiisee laffaa gadi hin dabarre dura asirra qajeelfama tokkotu jira. Al-huruufu shamsiyyaa jedha. Qubeelee huruufa shamsiyyaadha. Al-huruuf bakkattu kana laal, mata duree kanarratti al-huruuf bakkattu kanarratti laamii fi alif tokko bakka tanatti argama. Huruufu shamsiyyaa maanjiin al-huruufu shamsiyyaa bakka jiru kanatti amma alii kana laal, laam kana. Waa'ee laam kanaa ibsuu deema. Laam al jettee ka eegaltu kana ibsuudhaa deema. Al-huruufu shamsiyyaa alii jettu kana, qubeelee laamii shamsiyyaadhaa meeqa? 14. Kunoo asirra achi lakkaa'achuu dandeessan. Xoo, Thaa, Soode, Roo, Taa, Doode, Zaal, Nuun, Daal, Siin, Dhoo, Zaa, Shiin, Laam akkana. Al-huruufu shamsiyyaa jeniin kanneen. Ka jalaa kana immoo al-huruufu qamariyyaa jeniin. Qamariyyaan meeqa? Qamariyyaanis 14. Ibigha hajjaka wa khif aqima. Jechuu walis sii qaba. Qubee 14. 14n kuni qamariyyaa jaam. Laamiin al jettee eegaltu kuni alhamdu jettee ni fi eegalte. Amma fakkeenyaaf alhamdu jettee ni fi eegalu deemte. Laamii kana, laamiin kun asitti maali? Qamariyyaadha. Li'annahu qubeen haa maal keessa jira? Qamariyyaa keessa lakkaa'amamu. Kun as deemuu dandeessa, as ilaaluu dandeessa. Alhamdu alhuruuf bakkattus kunoo akkasuma. Amma fakkeenyaaf asi gabbuuneeti jala kanarra addarsu bakkattu kana dubbisa. Laamii jira bakka tana. Bikka kana laam tokkootu jira. Laam kuni addarsa aldarsa maaliif hin jenne? Daaliin maal keessatti argama? Shamsiyyaa keessatti argama. Kunoo lakkoofsa 9 irra jirraan. Saniif addarsa jettee laamii kana asitti idghaam gootee dhoysitaa jechuu. Addars idghaam gootee dhoysitaa jechuu shamsiyyaa jedhanii. Waa'ee laamiidhaa isinii gale natti fakkaata. Akkasitti bifa kanaan adda baafachuu ni dandeessan. Haaya, kan itti aanu addarsu taasi' tadriibaatun ala tanwiin wa ahrufil maddi thalaatah wa harfi yalliin. Tadriibaatun ala tanwiin wa ahrufil maddi thalaatah wa harfi yalliin. Darsii tana silaan as wadhaa baay'ee bareeda.